Dirqama kun. Nu jaarsa keenyaaf bitamuu qabna. Bakka kana wanti jiru. Bitamuu qabna. Kana wanti jiru. Kan irraa hafe immoo maal seete, wanta bakka akka haarayaatti Sayidoon akka haarayaatti natti heerumtaa jedhee akka gaafate wayii wii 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 wii. Bakka of afarsite, bakka ol kaate gadi teechi. Akkam taataa? Maa akka daa'imaa taataa? Amma ishiin bakka ishii isatu sheemii qabsiise beektanii, kanaan dura Gondar deemee, Yaman deemee. Akkam jirtu, hordoftootaa fi daawwattoota koo YouTube marti keessanuu? Bakka jirtanitti nagaan kiyya isin haa qaqqabu jecha, haadha kaa haasaa akkamitti namatti haasa'uun dhabe laal. Sayid kiyyallee nagatee gara Yaman deemee jira. Nama waliin haasa'uun dhabe, nama waliin itti taphadhuun dhabe, nama keessa koo namatti himadhuun dhabe. Inna maal isinitti haasa'uufan dhufe hadha? Akkuma beektan ka Sayidoon kiyya deemee real estate san maqaa kootiin, maqaa ofiitiin bitatee jira. Achi gaaf kaan na waamanii, "Ayyuu teenya, ayyuu tiyyaa, mee kottu too waa'ee real estate kana adda baafadhu, maalirra akka jiru gaggaafadhu" malee jedhanii na beellaman. Ayyuun teechanis makiinaa ishii qabattee qashqa qua qambaa jechaa Finfinnee ishii deemtee geechee deebite ka. Finfinnee erga deeme booda achitti qursii kiyya nyaadhee hoteela qophaa koo qabadhe. Maallaqa kanaafan jaaladha, by the way. Maallaqa kanaafan jaaladha. Bakka feetan seentanii baatanii nyaattanii, kana afuuftanii, garaa keessan afuuftanii teechanii nyaattanii, waan barbaaddan gootanii maallaqa keessanii jechuudha galtu. Hoo maallaqa hin qabaanne garuu morma keessan cabsitaniiti namni karaa isin jedhe namni sun karaa barbaadeen isin oofa beektanii. Kanaaf ofii keessaniif ofii keessan manage taatanii ofii kootiif of danda'in deema hoo jettanii yaaddan, maal gootu? Maallaqa argaa qabaachuu qabdu. Kana achi Saayidoo fi Sumayyaa isin araarsinaa jedhan. Abadan, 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 abadan. Akkam ta'een jedhe ka. Wanta dubbatan hoo darbe, Amaarri maal jetti hoo mammaaktu, jarattiin maal jetti hoo mammaaktu, maal jettee, የወጋ ቢረሳ የተወጋ አይረሳም jetti. Kan waraane አይደለም, kan waraane hoo irraanfate kan warraanname sun hin irraanfatudha. Oromiffaan hin dhuftu intinitti dubbittiin. Garuu waggaa ቢረሳ የተወጋ አይረሳም jedhu. Kanaaf ani immoo wanta na goote san, wanta na hojjatte san, mana godiratii dhuftee wanta na hojjatte san hin daganne. Xiiqiin qabaan gaamma. Xiiqii san deeffachuun qaba jedhee yaade kaan. Hin araaramu abadaniin jedhee. Maafan araarama? Hoo barbaadde Saayidii fi Sumayyaa araarsi, ani garuu Sumayyaa wajjin hin araaramu. Maaliif hin araaramaan jedheen. ከዛን okay, akkasii, eeyyeen akkasii, achi wantoota adda addaa haasofnee mana kiyya, real estate kiyya deemes deemee ilaaleen dhufee, manni koo bareedaadhaan deemaa jira, haala bareedaatiin deemaa jira. Dhumachuudhaaf xiqqishuutu hafee erga uummate kaa, erga Finfinnee galee booda kaa. Yaa warra Shaggar, yaa warra Shaggar, shaggaa, yaa warra Boolee, yaa warra Boolee, yaa warra Boolee, xiqqoo taphannuu mooree. Ayyuun teechaan Finfinnee galu jechi. Ayyuun teechaan Finfinnee handhuura Oromiyaatti galu heddi kam. Amma kaash maal taa ture ishii? Jaratti nana maaluma taatu, maalumatu isin liqimsaan jedhe mal. Kana. Innaa Sumayyaallee akkuma kootitti achitti bilbilanii waamu. Bilbilanii waamnaan isaan illee ishii kan yaaman mana ishee akka adda baafattuu fi innaa ayyuu Sumayyaa Sayidoo wajjin araarame jedhan jechuudhaaf waamanii, ishiin kaa maal jette? "Sumayyaa, Sayid እዚህ ነው፣ Sayid አለ፣ Sayidis ወይኔ ወይኔ ወይኔ" jette. Tasgabbaa'i, tasgabbaa'i. Amma akka na hawwattu kan barbaaddan maal seetan laala. Sayid ishii barbaacha asifaachi dhamaa oolee buleeti amma isa wajjin walitti deebi'uu barbaadde. Isa biratti deebi'uu barbaadde. Garummoo dideenii dideenii garaa kiyyaa fufee akkasitti didee didee didee, erga didee booda amma Sayid wajjin walitti na araarsaa jechuu. In sodaatte, in saalfatte. Sheemitu ishii qabe malee Sa'iid wajjin walitti araaramuu, walitti deebi'uu ni barbaaddi. Maaliif sheemii si qaba? Jaarsa keeti bar. Ijoolleen kee abbaa isaanii argatan, maaltu sheemii si qaba? Immoo na kadhatanii amma immoo nan kadhadhaayii jette sheemii si qabe. Dee, sheemii si hin qabin. Dee, ganaa taa'ee itti haasaa jira bar. Ganaa taa'ee "Sumayyaa እንዴት ነሽ? ቁጭ በይ" ሲላት "ሰይድ፣ ሰይድ፣ ሰይድ" jetti. እርፍ! ምን ሆነሽ ነው? ወይ ጉድ! ወይ ወይ! Araaramuu barbaadde rakkoo qabu. Rakkoo qabu. Araaran. Ani araaramuun barbaada, akkanan barbaada, akkanan barbaada jedhi araaran. Rakkoo qabu. ሰይድ ወይኔ ጉዴ! እዚህ የለም ማለት ውይ ውይ! ኧረ እባክሽ እውነትሽን ነው። መታረቅ ከፈለሽ ታረቂ፣ ችግር የለውም። እኛ አትታረቂ አላልንሽ። አታስመስይ። እንደ የአግቡኝ ጥያቄ የተጠየቅሽ እኮ ነው የምትመስዪው። ታገቢኛለሽ ወይ የተባልሽ እኮ ነው የምትመስዪው። እንዴ፣ ጉድ ፈላ። ማታ akkana taata tasgabbaa'i. Akka maali jedhama, akka jabbii hidhamtee gadhiifamtee taate bar. Maalu maalu, Sayiid as jira dhugaa jettaa jetteen. Araarami, rakkoon qabu, bareedduu tiyyaa. Ani nan gammada. Maaliif jee, jaarsi koo biyyarraa gara biyyaatti hanga walii gadhamaw waliin araaramtanii waliin jiraadha. By the way, jiruu keessatti wanta mo'aa fi mo'atamaa wanta jaamu hin jiru. Jaartiin jaarsa ishiitiif hin bitamti. Kun normaliidha bakka. Sayidoonis Sumayyaaf hin bitama, Sumayyaan Sayidootiif hin bitamti. Dirqama kun. Nu jaarsa keenyaaf bitamuu qabna. Bakka kana wanti jiru. Bitamuu qabna. Kana wanti jiru. Kan irraa hafe immoo maal seete, wanta bakka akka haarayaatti Sayidoon akka haarayaatti "Natti heerumtaa?" jedhee akka gaafate wayii wii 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 wii. Bakka ofaa farsite, bakka ol kaate gadi teechi. Akkam taataa? Maa akka daa'imaa taataa? Amma ishiin bakka ishii isatu sheemii qabsiise beektanii. Kanaan dura Gondar deemee, Yaman deemee, bakka deemee iddoo adda addaa ishii barbaadaa tureeti. Amma immoo ishiin araaramuu yeroo barbaaddutti, ara namni maal naan jaa, garaa koo afuufee, akkasitti laphee koo afuufee hin araaramuun barbaaduun erga jedheeni booda, amma immoo sin barbaada jechuun maalidha, sheemiidha jettee yaaddeeti sheemiti ishii qabeeti gaafachuu diddee bar. Sheemiti ishii qabe. Sheemis hin qabin, bareedduu tiyya. Bareedduu tiyya, araaramu. Dhugaa rabbi ani waan akkas hin godhu, ani dhiiseera bakka isaa asitti manatti uftee na qaxaqaxxe kanallee dhugaa rabbi ani sin tuqu bakka. Dee, maal taate? Ani jaartii wajjin maafan wal lolaa? Amma osoo jaartii tumeellee bar, amma jaartii tumte jettee immoo na hiisisuu heddi bar. Ayyuu ayyuu ayyuu, maanguddoo tumuudhaan Oromoon maanguddoo tumee, Oromoon maanguddoo hin tumuu. Maal jedhama, akka gadaa keenyaatti daa'imaa fi warroota maanguddoo, namoota guguddoo Oromoon hin kunuunsa. Ni qananfifama nu biratti, Oromoo biratti ni qananfifanna. Daa'imaa fi maanguddoon hin tuqamu. Ija nagaatiin ilaalama. Maanguddoonis waan irra darbee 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 akka daa'imaa ta'a bakka. Maanguddoonis maaliif kunuunsa barbaadu, hin dadhabu. Daa'imti immoo waan hin takka hin beekneef, sammuu ishii waan hin geenyeef hin qanansinan. Oromoon seera gadaa keenyaan akkas jedha. Kanaaf ani maanguddoon tuqu. Ani jaarsolii fi jaartiin tuqu. Daa'iman tuqu. Ani si tuqnaan harka kiyyatti osoo duute hoo? Osoo dangiffitii fi intiniin kee deebi'e hoo? Osoo waa tokko taate hoo na harka? Hin fedhu, ani si tuqu. Ani maanguddoon tuqu. Maanguddoon tuqu. Indoom ani bullukkoo biteen si uwwisa. Gaabii biteen si uwwisa malee ani si hin tuqu. Korman si qala. Korma qalee maanguddoodhaan tiraati. Maanguddoon hin tuqamtu. Maanguddoon hin tuqamtu. Seera Oromooti. Hin tuqamtu. Hin tuqamtu maanguddoon. Sin tuqu. Dhiiseeran ishee nan sodaatin, bareedduuti. Kana sin jechuuf ani hin dhufe. Sin tuqu, araarami ishee, bareedduuti. Araaramii, wanta nixxir finxir si goo tokko illee hin jiru. Ati nama guddaa, akka nama guddaa taa'e. Ani akka fedhe hoo ta'ellee akka ayyuutti hin ta'a miti. Sa'id, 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 Sa'id. Tii, gudiin dhalate kaa. Maal taate? Tasgabbaa'i. Ani maanguddoon tuqu. Jechuun dhufe ani maanguddoon tuqu. Real estate sanis deddeebiitoo laalladhu, mana keeti, mana bitattee jirta. Anis immoo Sayidoon kiyya naa bitee jira. Anis mana koo achitti dhufee ni laala. Gaaf tokko immoo Rabbi walitti nu fiduu danda'a achitti. Anis gaafa achitti dhufu, atis gaafa achitti dhuftu akkanatti wal qunnamuu dandeenya. Anaaf si garuu hanguma ijaan wal arguttan bakka haa wal arginee haasa'uu qabna. Anaaf si teenyee wal arginee haasa'uu qabna. By the way, ani si wajjin wal lolis hin barbaadu. Dhugaa Rabbis jedhaan. Maaliif jedhani, wanta ammallee sitti himuu barbaadu, ani wanta Sayidoon jaalatu niin jaaladha. Garuu xiiqii isaa niin qaba. Maaliif, akka ani si kabajetti na kabajuu qabda. Ammallee taanaan sodaa hin qabnu laal. Ani sodaa hin qabu sirraa. Si galee miti? Garuu immoo jaartiidha, haadha manaa Sayidootii, adda dureedha jedhee si kabajee, ijoollee qabda. Osoo waan xiqqoollee ta'e na hangafta. Umrii xiqqaatiin nan hangaftu. Baay'ee na hangafta. Kana beeki. Sin kabaje. Garuu immoo ati immoo kabaja ofirratti dhabdee akkas gochuu iyyuu hin qabdu. Osoo ani waan fedhe si godhe jechuudha. Baay'ee uftee mana kootitti barri koo rukuttee, karra koo rukuttee akkas gochuu hin qabdu iyyuu. Osoo onnee qabaattee turte akkas hin gootu ture. So ani xiiqii isaaniin of keessatti qabadhe. Biddira koo deebifachuun qaban jedhe. Garuu namni baay'ee commentiidhaan "Ayyuu, dhiisi, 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 araarami" naan jette. Dhugaa Rabbii, kottuu na araarama. Teenyee akka nama guddaatti teenyee haasofna, kottu. Akka nama guddaatti, akka nama barateetti, akka atis ijoollee qabdutti. Ani hin beeku, bakka ani nama baddu hin beeku. Sirraallee hin beeku. Ati life experience, life baay'ee dabarsitee jirta. Wanta baay'ee ni beekta, ijoollee qabda. Haala itti guddistee hin qabda. Wanta baay'ee waan beektuuf karaa saniin adeemnan. Har'aaf garuu wanni hin beeku tokkollee waan hin jirreef, bareedduu tiyya. Qashtii tiyya. Kottu, akka nama barateetti, akka nama guddaatti haasofna. Sirraan beeku, baqa ati beektu, ati baratteerta, waa hundaa beekta. Ani hin beeku waan ta'eef akka nama barateetti teenyee haasofna. Mee gaaf tokko kottu, manumatti kottu mee. Hoo manatti sodaatte immoo ani bakkuma jirtutti hin dhufa, natti hima, bakka akkanaan jira jedhe too natti ni haasofna. Ani namni haasaadhaan amanu natti tola, by the way. Dhugaa Rabbis ni jaa jechuun haasa'uudhaan namni amanu natti tola. Garummoo ani isaan haasofsiisuu barbaade, isaanitti waa dubbachuu barbaade taa'ee hoo isaan eegu, isaan immoo karaa hin taaneetiin, bakka wanna hin taaneetiin karaa hoo natti dhufan, baay'uman cinqama, baay'ee na jibbisa, xiiqii keessan gala. Dura haasaa na amana, garuu immoo haasaa keessatti immoo hin ta'u jedhanii waan biraa hoo natti haasa'an xiiqiin qabadha. Kana wanti jiru jechuudha. Kan irraa hafe immoo ani yaa'u masaanuun waliin jaalattu bara, dhugaa dubbachuudhaaf. Amma soballee na fakkeessa, garuu ani jibbinsa keellee hin qabu, dhimma keellee hin qabu. Jiraattee dhiistee wanni beeku tokkollee hin jiru. Ani jiruu kootiin jiraadha. Jiruu keellee achitti jiraadhu, ani jiruu koon jiraadha. Garummoo anaaf see erga miti akkanatti walii deddeebisuu jalqabnee, erga dhuftee asitti mana kootitti dhuftee asitti na hiite booda akkanatti si deebisuu jalqabe. Kun immoo sitti hanqate. Dura sin kabaje. Sitti hin dubbadhu jee. Oromoon keenyas jalaan ittiin dubbatin, ishiin ittiin dubbatin naan jettu. Ittiin dubbanne, garuu erga mana koo rukuttee akkasitti na hiitee boodan wanna kana haasa'uu jalqabe jechuudha. Kana kanarraa hafee wantoota adda addaa isinifan dabala. Garuu bakka wanta ani amma dhufeef garuu araaramuu barbaaddee saalfattee jirti Sayid. Saalfattee jirti, kanaaf deemes deemnee maal goonaa, achumatti Sayid teechisee si eegaan. Teechisee si eegaa, dhuftee araaramta. Bakka nutu si kadhate jennee deebise. Hin sodaatin. Kanaafan dhufee, araarami, rakkoon qabu, hin saalfatin. Dubartiin jaarsa isiitiif hin bitamti bar, rakkoon qabu kun. Ishii bareedduu tiyya. Kana isin jechuu dhufee, haasaa immoo isinitti baay'isee dhiifama naa godha. Nagyaan naa tura, isinin jaaladha.